أنا وان في إدسيون لا أنا نسيتي أنا كان سيف قلت سلاسي جدي قلت وان في ديون جدي توسيني إسنو وانت سنجا أنجو أبيتشي نغافة شوف كستنا كنتيس نفس غافة شوف ناتي وريدين إيه نتي غافتي ما أرتي غافة وريدين أنا دربي غافة هاوين mana maali tiree amma gaafachartu Desta. باسي نتغرسيس كان لندو بيسني وجيني سيو بچيسا Iya. ما كم نوافت Ijo suuraa sin didde wallahi mujattiin diraamaa tokko hin dhiifnamee bira dabarraa waan isin didde kana humnaan ittiin geessinu. sirna qaba seera qaba ka walumaa jalatti dubbisa yookaan sitti himaa eenyummaa koo akka laayyiftan siif ibsa. Nyaanni humnaa nyaatan kun beessa miti isin malee suutuma yaanii fedhuma siitiin nyaata. Ada batu tayo maboni rabashin aye, rabashin ang garte. Okay. Kunoo akkanedha laal. Waaqayyo itti fufee kunoo garbichi koo inni ani ol qabu inni ani fuudhe inni ani jaalladhu isa kanaa jedha. Ani hafuura koo isaaf kenneera. Inni firdii qajeelaa saba lafa irraatiif hin baasa. Inni hin iyyuu iwwachu sagaleen isaas karaa irratti akka dhagaamu hin godhu jedha. Garbichi kun eenyu? Garbichi firdii qajeelaa saba lafa irraatiif baasu kun. Kanaafuu eenyudha jechuu keetiin? Haalli gaafii keetii maalidha? Kan jechi kun kan dubbatamee fi eenyudhaaf kan jalqabamee fi eenyudha garbichi firdii qajeelaa saba lafa irraatiif kennu kun garbichi kun eenyu sin jedhe? kan firdii saba lafaatirraa kennu moo? Abbaan firdii eenyudha? Amma fakkeenyaaf kan na oofaa jirtu Iyesuusitu garbicha moo isa Iyesuus garbichaa jechuudha. Xiyyaaqee mindinno inni al tayyakkum akka gaafadhe garbichi dhaggeeffadhu garbichi firdii qajeelaa lafa saba lafa irraatiif baasu kun eenyudha sin jedhe? Fakkeenyaaf ani garbitti Waaqayyooti. Kanaafuu iyyuu eenyudhaaf firdii qajeelaa saba lafa irraatiif firdii kana eenyudhaaf faradamee jira. Lakka firdii baasuuf otoo hin taane ani mataan koo garbichi Waaqayyooti. Firdii baasuu otoo hin taane. Waaqayyo itti fufee garbichi koo inni ol qabu inni ani fuudhe inni ani jaalladhu isa kana ani firdii qajeelaa ani hafuura koo isaaf kenneera inni firdii qajeelaa saba lafa irraatiif hin baasa kan Waaqayyoon jedhe garbichi kun eenyu?